Kitabi kun waa'ee dinagdeeti. Dinagdee akka Oromoon beekutti Oromoon qabeenyaadhaan wanni inni jedhu horii jedha. Horii. Birriidhumaan iyyuu horii jedha miti. Innaa horii jechuun waan horu jechuudha malee waan nyaatan jechuu miti. So kanaaf iyyuu horii aadaatu horataa jedha Oromoon. Nama aadaa qabutu horii qaba. Narran ilaalinaati Oromoon har'aa kun birriidha qaba malee horii sin qabu, aadaa sin qabu. Soba. Warri qabna jettanii Oromoon beektaa horii gosatu horataa. Horiin kan gosaatii jedha. Nama gosa qabutu gola qabaa, nama gola qabutu gosa qabaa jedha. Nuyi warra gosas qabu miti, warra golas qabu miti, kara deemtuudha. Kana beekuun barbaachisaadha. Horii wajjin yoo gosas golas hin horatin, horii isin har'a horatan kun kan keessan miti. Guyyaa tokkotti waan isinirraa ooffachuun danda'amudha. Horiin aadaatu horata. Nuyi warra aadaa qabu miti. Kitaaba Itoophiyaa keessatti katabame hundumaa kan isin dubbiftan afaan Amaaraatti nan beeka. Fiqir Iska Maqaabirii dubbiftaniittu miti. Mee warri dubbiftan harka baasaa. Fiqir Iska Maqaabirii keessatti Oromoo eessatti argitan keessatti argitaniittu? Hin argine? Hin dubbifne yoos. Hin dubbifne. Hin jiru Oromoon achi keessa? Eewu. Gaafaarii guddataa. Very good. Zabanyaadha jiruunsaa. Itoophiyaa keessatti iddoon kee iddoo zabanyummaati. Admaas Baashagar waan jedhamu dubbiftanii beektu? Mee namni dubbiftan? Ofumaa warri afaanuma Amaaraa kanaa hun dubbisin afaan Oromoo dubbiftu jedhee namni sin eegu hin jiru. Kun qaaniidha. Qaaniidha. Na dhukkuba yeroon akkas jedhu na dhukkubaadhaan jedhaayira. Na dhukkubaadhaan jedhaayira. Maaliifi dubbiin kun dhugaadha. Uummanni hin dubbifne bilisoomuu hin danda'u. Duroomuus hin danda'u. Akka Oromootti hin duroomtani akka alagaatti duroomuu dandeessu. Har'a iyyuu jira dureessi baay'een akka alagaatti kan duroome qabna. Kan keenya miti malee. Ani wanni guddaan fakkeenya guddaadha jedhee har'a argaa jiru kuni obboleessi keenya guutuun baga hoof kalte ammallee. Maaliifi Oromoo miliyoonii 50-60tu jiraa jenna. Miliyoonii 60 kana keessaa namni matsaafa tokko katabee miti, katabuu isin gaafataa hin jiru. Namni matsaafa tokko dubbisee fixe nama meeqa ta'a? Nama miliyooniin tokko jira? Nama miliyooniin tokko jira? Oromoo miliyoonii 60 jettan kana keessaa namni birrii miliyoonii tokko lakkaa'ee beeku namni 500,000 jira? Hafa miiliyan jecha jira? Hin jirtan. Hin jiru. Maqaadhumaaf jira. Na Waaqayyo isin gargaaru.
waaqayyo hirriba kanarraa sinaa kaasu hirriba du'aatti jira. Kanaaf macaafa dubbisuun namni macaafa hin dubbifne hin bilisoomu abadan. Oromoo miliyoonii 50-60 kana keessa namni macaafa caafee beeku nama meeqa ta'a? Nama 200 qabnaa jiran. Nama 200 qabnaa nama macaafa caafe. Kun salphina guddaa. Baranneerra jennammoo. Dubbii isinitti dheeressu hirribaa ka'uun gaariidha. Wanni har'a argitan kun waan hirribaa isin kaasu haa ta'u jedheetan waaqa isiniif ofiifis kadhadhaa fayyaa ta'a.